Amnesty International dhaabmirga nama addunyaati falmu rakkoon amii Itoophiyaa keessa jirjire keessumattuu yuu naannoo Oromiyaatti hidha ijjechaa fi humnaannan baqachiisu jedheetiin waan ji hedduu keessatti akbar 2019 qorachaa ba'ee jedhe yoo tana fuul 70 caalu irratti addunyaatti gad baase. Mootummaan naannoo Oromiyaa gabaase kunin madaalawaa mitii jedha. Abaa'uuf kafaa'uun ammoo kunin rakkoo uummata erge dhaguun xiqqaa tokko keessa gancesse baase malee rakkoon jirtu tana olii jedha. Muktar Jamaaliin nu erge. Namoota 39 naannoo Oromiyaa keessatti dhimmoota garaagaraa irratti lubbuun isaanii harka qaamolee nageenyaatti bahan jedheetiin Amnesty International baase walabummaa irraa kan fagaatee fi dhugaa kan hin qabnedha jechuudhaan bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa gama biiroo dhimmoota kominikeeshiniitii fi biiroo bulchiinsaa fi nageenyaa naannichaatiin ibsa baaseetiin jira. Ibsa kanaanillee gabaasa Amnesty International akka hamaatitti qeeqe bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa. Dubbiimaan bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Geetaachoo Baalchaa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif akka himanitti bu'uurumarraa rakkoo walaba ta'aniitiin dhimma kana qorachuutu gabaasarraa mul'ata jedhu. Karaa galtee ta'uun qoratanii kan dhiyaate miti. Kanaaf gabaasi mirga namoomaa irratti dhiyaatu mootummaan Itoophiyaa ta'u naannoo Oromiyaa waa'ee dhimma mirga namoomaatiif dursa kennee kan hojjetu waan ta'eef gabaasni mirga namoomaa irratti dhiyaatu guutuu ta'ee dhiyaate irratti hojjechuu karaa danda'amuun galtee karaa ta'uun qoratamuun utuu sirra jiruutu hin qoratamin fedhii gartuu tokkoo kan duwwaa kan dhugoomse waan ta'eef fudhataman qabu irra deebi'aatii qoradhaa jedhuu fi ergaa jedhu qaba jechuudha. Amnesty International gabaasa kana qindeessuu keessatti qaamoleen aangawoonni mootummaa federaalaawaa Itoophiyaa akka deebii itti kennan yaalii guddaa taasisee deebii argachuu hin dandeenye jedha. Dhaloomaa kanaan wal qabatee gaafiin Amnestiin mootummaa Itoophiyaatiif dhiyeessee jira jedhu dhugaa miti jechuudha. Mootummaa Itoophiyaa bakka bu'een ibsuudhaan kanan ibsaa jiru mootummaa naannoo Oromiyaati. Mootummaan naannoo Oromiyaa dhimma sanarratti waan gaafatamee deebii akka laatu godhame hin qabu. Addi Bilisummaa Oromootii fi Koongirasiin Federaalistii Oromoo immoo tibba kana dhimma kanaan wal qabatee gabaasa waliin baasaniin gabaasni Amnesty International kuni rakkoo biyya keessa jiru xiqqaatullee kan hanga muraasa agarsiise ta'ullee kan waliin hin geenye jechuudhaan dubbatan rakkoon dhiittaa mirga dhala namaa hidhamu ajjeefamuu fi hiraarfamuun. Hedduminaan guutuu Oromiyaatitti mul'ataatiin jira kan jedha ibsi waloo kuni sirnaan qoratamnaaniin kana caalayyuu waa heddutu bahuu danda'a jedhu hayidureen Adda Bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa. Ajjeechaan naannoo lolli jira jedhamee Amnestiin irraa tuttuqee baha gujii fi dhiha gujii qofa osoo hin taane Boorana dabalataa dhiha Oromiyaa. Godnaalee afurii fi akkasumas immoo Ilbaawur keessaa naannoo godnaa Baddellee kana dabalata kun hundi waan keessa seenamee ilaalamee miti. Sababni namoonni kunniin lubbuun itti bahe mootummaan seera kabachiisuu fi waraana bilisummaa Oromoo sochii isaarraa ugguruudhaaf adeemsa taasisu keessatti kanaafuu olaantummaa seeraa kabachiise mootummaan kanaan himatamuun qabu kanneen jedhan jiru. Maal jettu isin kanarratti? Biyya kamittuu lolli ni ta'a. Lolli ta'u kun immoo seera qaba. Lolli mataan isaayyuu rule of engagement kan jedhamu jechuudha. Qaama lolu wal lola malee qaqqawwee qabatee jiru isa kana sirna isaa qaba. Seera addunyaa irrattis dhorkamaadha siivilii irratti. Gama kamiin iyyuu haa ta'u. Sababa seeran kabachiisaadhaan uummata dararanii saamuu qabeenya barbadeessu jireenya. Mataa daaressuu ajjeesuu fuulduratti taanessuu kanneessaadhaan mana hidhaa keessatti deddeebisanii mana hidhaa baay'ee dhiphaa keessatti uummatatti naqanii dararama guddaa gochuu uummati jireenya isaa qonnaa isaatti akkan bobba'an dhorkuu kuni seera kabachiisuu jedhamee addunyaa irratti hin beekamu jechuudha. Durataan Koongirasii Federaalistii Oromoo Piroofeesar Mararaa Guddinaallee gama isaaniitiin qeeqni mootummaan Amnesty International gabaasa isaa dhugaa dhabsiisuudhaaf kaasaatiin hin jiru kuni kan fudhatama hin qabnee fi sirrii mitillee jedhu. Kanaaf ammoo ragaa kamiyyuu kan barbaachisu osoo hin ta'in hawaasni bakka jiru hundaa dhala isaa ajjeefamee ofii awwaaleef ragaa dhallee jedhu Piroofeesar Mararaan. Inni awwaalamu attamitti awwaalame yoo jenne saba barii saba 40,000-50,000 bahee awwaale. Dhoksaa miti. Warri du'an kun barii haadha qabu, abbaa qabu, obboleettii qabu, ilmoo qabu, gosa qabu hunda caalamu. Waan of qabu miti jechuu kooti. Wanti ta'e kuni saba 50,000,000 Oromoo duwwaan jechuu kooti. Haati teessee innaa ilma ishii mana dhaa gaafachuu dhaqxee biddeena baattee bu'aa galtee
karaa gubbaatti bashaaraadhaan maramee goodaatti gatame sabni barijaa qaba gurras qaba ijas qaba waan akkasii kana haaluunii barbaachisaa miti. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa ibsaa baaseen gabaasni Amnistii Intarnaashinaal dantaa qaamolee gama biraa galmaan gahuudhaaf kan kaayyeffateellee hojjetaatiin hin jiru jechuudhaan qeeqeetiin hin jira. Isa kanaaf akkaataan gabaasni itti dhihaatee fi yeroon gabaasni itti dhihaateeyyuu biyyattii dhiphoo keessa galchanii sochii siyaasaa gama biraa uumuudhaaf kan kaayyeeffateedha malee dhimma dhala namaa qofa osoo yaadamee namni lubbuun isaa darbe kana qofaa miti jedhu. Dubbi himaan bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Geetaachoo Baalchaa. Keenyuma agarsiistuu godhamee achirratti hidhame lakkoofsi ibsame sana keessaa lakkoofsi fokas ta'ee qaamni qorannaa sana geggeesse dhiyeesse lakkoofsa nama 16 qofaadha. Namoonni isaanirraa hafan sun maal ta'anii waan jedhu waan tokkoyyuu dubbanne. Namni galgala tokkitti namni gamaa gamanaan kaayeetii bayii jedhee waamicha waameen 86 galgala tokkitti du'anii lubbuu nama 86 sanaa waan tokkoyyuu hin jedhin darbe. Kanaaf warri qorannaa sana geggeessan baay'ees ta'aniiru. Gaafiin bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa dhiyeessaatiin hin jiru. Lakki qorannaan kun waan keessaa hafe qaba. Waan kana kanallee ilaaluu qabaa tureedha moo guutumayyuu namoonni. 39 asirratti Amnistii Intarnaashinaal eere kuni haala kanaan hidhattoota mootummaa harkatti yookaan immoo qaamolee nageenyaa mootummaa harkatti lubbuun isaanii hin dabarreedha moo yaadni kun walii kami? Lubbuu namaa darbee fi mootummaan naannoo Oromiyaa karaa guutuu ta'een gadda qabus ibsaa qaamoleen karaa hin malleen lubbuu namaa balleessa seeraan gaafatamuu qaba. Kanaaf olaantummaan seeraa mirkanaa'uu qaba. Obbo Geetaachoon ittaansuudhaan illee adeemsa seera kabachiisuu fi olaantummaa seeraa eegsisuu keessatti rakkooleen mudatan akkaataan itti dhihaatu maali maddi isaa kan jedhu sirritti ilaallamuulleen barbaachisaadha ta'uudha dubbatu. Hayyudureen Adda Bilisummaa Oromoo Obbo Daawud Ibsaa garuu waan kanaan walii hin galan mootummaan sodaa saba biraa qabuun sochii siyaasaa ogguruudhaaf waan taasisaa jiru keessatti dhala namaarratti. Miidhaa ol aanaa geessaatiin hin jiraadhaan dubbatu. Mootummaan kun yoo isa dhumaadhaa haala kanarraa dhaabbate hidhaa darara akkasumas immoo kanneen hidhamanillee hiikee haala kana agarsiise gara waan amnistiinis nuti tarrisne kana ofitti fudhate. Qaamni walabaa dhimma kana qoratuu qaba. Maaliif dhiittaa mirga ilma namaa kun amma waan. Gonnoota naannoo Finfinneetii dabalee hanga Oromiyaa guutuu bal'aa ta'e jireenya uummata miliyoona lakkaa'amu waan rakkina guddaa keessa galchee waan jiruuf qaami walaba tokko ba'ee qorasee as bahuu qaba. Obbo Geetaachoo Adda Bilisummaa Oromoo fi Koongirasiin Federaalistii Oromoo wanni kun amanamummaa hin qabu jedhama taanaaniin qaama walabaan. Akka qulqullaa'u gaafannaa waan jedhu kaasaniitiin hin jiru. Qaamni walabaa dhimma kana dhufeetiin akka qoratu bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa hayyamaa fi qophii qaba. Utuun eeyyamne ta'ee warri qoratanii sababa ba'anii qoratan Amnistii Intarnaashinaal mataa isaa qorachuudhaaf wanti isa dhowwu hin jiru qorannaa kee guutuu godhiitii gabaasa guutuu dhiyeessiin ilaalla. Nusqooda keenya keessaa fudhannaa irraa barannaa. Mootummaan Itoophiyaas waan dogoggore yoo qabaate mootummaan naannoo Oromiyaas waan sirreessu yoo qabaateen sirreessaa kan hafe garuu. Qorannaa nama qoratame gamtokkee kan deeggaree fi kaan mootummaa makaa kan xureesseedha waan jedhu qabna malee qoratanii dhiyeessinaan akka qoratamu gochuufis haala mijeessuu akka dandeenyu ibsa keenya irrattis kaasanii jiru. Gabaasa dhiittaa mirga dhala namaa Amnistii Intarnaashinaal Itoophiyaa keessatti mul'ate jedheetiniin irratti xiyyeeffateetiniin qindeesseen walqabate mootummaan naannoo Oromiyaa gabaasa kanaaf Amnistii Intarnaashinaal yaada gama kennaa nu hin gaafanne jedheetiniin komiisaa dhiyeessullee. Amnistiin qaamolee bulchiinsa mootummaa federaalaa irra deddeebiidhaan gaafatee deebii dhabuusaatii kan inni ibsu gabaasa sagalee Ameerikaatiif Muktaar Jamaa. Amnistii Intarnaashinaal dhaabni mirga nama addunyaatiif falmu rakkoo namni.